quuqaa cinaachaa kan taa'een argu kan rafeetu argadha Oromoon. Jireenya biyya ormaa nama argetu namaaf ufata. Badduudha jireenya biyya ormaa. Hamtuudha jireenya biyya ormaa. Dhibamtee ciisii kan siin jedhu hin jiru. Dadhabdee ciisii kan siin jedhu hin jiru. Beelattee nyaadhu kan siin jedhu hin jiru. Hamtuudha jireenyi biyya ormaa. Nama dadhabsiiti. Humna nama hanqata. Jireenya biyya ormaa. Hamtuudha dhugaa. Haati biyya ormaa hamtuudha. Haati biyya ormaa cakkaanyidha. Namaaf hin naatu. Garaa jabaatti. Akka haadha ofiitii miti. Nama dadhabsa. Jireenya biyya ormaa nama dadhabsa dhugaa. Oromoon waliif gaachana miti. Sagalee naa ta'a. Ani sagalee isinii ta'an turre sagalee naa ta'a. Billaahi aleeku sagalee naa ta'a. Adaanech Abeebee mana naaf haa kennitu. Mana naaf haa kennitu bakka ani biyya kiyya galuun barbaada. Jireenyi biyya Arabaa natti hammaatteerti. Kaalsii cittuun suphee hojjedhu uffadha kinoo. Akkanatti suphee uffadha. Homaa uffata gaarii uffadheen irraa mul'atu. Caammaa gaarii uffadheen irraa mul'atu. Mana ijaarradhee hin qabu. Mana hojjedhe bakka dhaqoo hin beeku. Umriin tiyyanarraa deemte. Adaanech Abeebee mana naaf haa kennitu. Nangalaan biyya kiyyatti. Geeshoon gurguree bula biyya kiyyatti. Peestaaliin nagadee bula biyya kiyyatti. Mana naaf haa kennitu. Mana naa kennisiisa. Nafxanyaa dhafuu kennaa baati miti kinoo ishii warra soddaasuuf mana kennaa jirti miti. Anantara Oromooti mana naaf haa kennitu. Yookaan immoo jaarsa sooressa mana qabutti na oromsiisa. Dullacha illee haa ta'u. Bakka nangala biyya kiyyaa. Umriin irraa deemte. Channel kanaaf haaraa wartaata subscribe godhaati gara maatii keenyaatti makaa maasiniin jechuu barbaada. Daawwattoota keenya laayikii tuqaa dhaggeeffadhaaf viidiyoo kana jechuudha. Dhugaa waaqayyooti jechuudha. Waan qubna garan isinii qabadhe dhufe. Daawwattoota viidiyoo tokko maqaa ishee mucaa tokko TikTok irraa hojjetti argeetanii jechuudha. Keessa koona nyaatti jechuudha. Shamarran biyya Arabaa natti dhaga'ame jechuudha. Anis keessum dabarsee dhufeetanii as ga'e jechuudha. Keessum dabarseetanii waan na gargaaree biyya koo galee kunoo akkuma madaamii ta'e waaqayyoon na gargaare jechuudha. Kan namni hundi akkasitti tonaaf gargaarame waaqayyoon na gargaare natti tola jechuudha. Shamarran keenya kan carraa toltu jirti, kan carraan tolle jira, kan ta'uuf jira, kan hin taaneef jira. Garuu jechuudha. Makaraa nuti mana namaatti arginu makaraa ilmoon namaan argine birriifinnaa jechuudha. Garuu waan akka salphaatti birriifinnu wayitti fakkaata nama kaanitti jechuudha. Isinii galee akkuma salphaatti birrii waan dhufu wayitti fakkaata. Garuu baay'ee tokkoon keessanii warra biyya Arabaa jirtan dhaggeeffadha. Shamarran biyya Arabaa jechuudha. Maqaan nu moggaafamee maqaan nutti bahee shamarran tokko baalagee shamarran tokko kaayyoo isaanii beeku shamarran tokko waan humbaaniif iyyuu hin beekan shamarran tokko of jijjiiruudhaaf maatii isaaniitiif ta'uudhaaf ofii isaanii of jijjiiranii maatii isaaniitti darbanii jijjiiruu yookiin immoo obboleessa haati dadhabaaf abbaan dadhabaan guddisuu yookiin obboleessa barsiifachuuf bakkaan gaachuuf yookiin immoo haadha dadhabduu xoorrachuuf yookiin abbaa dadhabaa xoorrachuudhaaf yookiin immoo obboleettii akkuma ishii haadha dadhabduun guddistu ishii gargaartee barsiisuuf yookiin immoo nama dhukkubsate yaalchifachuudhaaf baanii qajeelu jechuudha. Biyya jaallatan keessaa maatii jaallatan keessaa baanii qajeelu jechuudha. Yeroo biyya ormaadhaan dhugaa dubbachuudhaaf wanta nuti deemnuu fi birrii argannaa inneetu waan nu mudatu hin beennu waan nu fuuldura jiru hin beennu jechuudha. Isinii galee achi dhandheeoo shamarran tokko kaayyoon qaban waan gaaf baaniif sana baaniif irraanfatu jechuudha yaadatan jechuudha. Maaliif gaafa baanu birrii argadhee mana ijaarradhee maatii koo gargaaree of jijjiiree boru nama isa kaleessaarraa nama jijjiirame ta'a. Isa kaleessaarraa jireenya koo jijjiiree nama har'aa ta'a. Isa kaleessaarraa nama har'aa ta'a jennee baana jechuudha. Gaafa achi geenyee
maqaan jaalalaa tolee jaalalarraa kan ka'e gowwoomfamneet jaalala bakka irrumti dhufee nu dubbiseedhaaf feesbuukiidhaan imoodhaan whatsaappiidhaan jaalala keessa galla jechuudha. Jaalala keessa gaafa gallee hoo jaalalli sun hin milkaa'u maaliif qilleensa irraan eegale waan ta'eef jechuudha. Lafarratti miti waan ta'eef jechuudha. Mana jaariin hin jira, lafa bitiin hin jira. Gaafa sana lafa bituu, gaafa sana mana jaarii, lafa bitii, lafa mana jaarii jettee birrii ishee ergiti jechuudha. Gaafa ergite sana hoo birrii ishee bakka harka ishee irraa bayee taanaan hin jiru jechuudha. Isheen hoo kartaattaa taatee hafti jechuudha. Kartaattaa taatee hafti. Amma mee viidiyoo kana daawwadhaa. Viidiyoo mucaan kun dubbattu Adaanach Abeebeetiin mana naaf kenni jette. Viidiyoo tokko Quuqqaa cinaachaa kan ta'een argu kan rafeetu arga Oromoon. Waa'ee biyya Jireenya biyyoormaa jechuudha. nama argatu namaaf hubata. Badduudha jireenyi biyyoormaa. Hamtuudha jireenyi biyyoormaa. Ifamtee ciisii kan siin jedhu hin jiru. Dadhabdee ciisii kan siin jedhu hin jiru. Beelattee nyaadhu kan siin jedhu hin jiru. Hamtuudha jireenyi biyyoormaa. Nama dadhabsiiti. Humna nama hanqata. Jireenya biyyoormaa. Hamtuudha dhugaa. Haati biyyoormaa hamtuudha. Haati biyyoormaa cakkaanyidha. Namaaf hin naatu. Garaa jabaatti. Akka haadha ofiitii miti. Nama dadhabsa. Jireenyi biyyoormaa nama dadhabsa dhugaa. Shamarran keenya dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Biddeen midhaan namni isinitti kennee jechuudha. Yaa ruuziidha biyyi sun ruuzii wanti isheen fayyadamtu yeroo hunda jechuudha. Ruuzii goggogaa saffeenanitti kennuu danda'u. Midhaan nu kennuu dhiisuu danda'u. Obsineet nyaanneet ishum nutti kennan sana qammasneet hojii isaanii hojjannee dhandhee gombifamnee ceemna jechuudha. Maaliif? Mana namaati waan ta'eef akka mana haadha keenyaa miti waan ta'eef ishum nutti kennan sana dhandhee qammasnee gadi ceemna jechuudha. Ishee nutti kennan sana iyyuu ofirra meeqa laalaa nyaannaa jechuudha. Namni taragaaga'ee istii midhaan yoo isinitti kennan namni taragaaga'ee fataa jedhee akka isaanii taa'ee maankaa dhiyeeffatee shukkaa dhiyeeffatee akka isaaniitti taa'ee waan dhugamu dhiyeeffatee taa'ee nyaatu jira. Jiraannaan istii naaf hima. Meeqa ofirra laalaat yoo man isaan isin midhaan namsitti kennan illee meeqa ofirra laalaat tashkorommamaa nyaattaa jechuudha. Akka dubara durbummaa qabdee tashkorommaa hammamtu akkasittiin tashkorommamaa nyaattaa jechuudha. Dhuguma isiniin jedha. Kana baatuu sittin tolu, nyaattuu sittin tolu, bashannantee galtuu sittin tolu, uffattuu sittin tolu. Amma gaafa biyya sana bakka nagahee jettee baatee gara biyya kee galtuutti humtuu isaa sittin tolu jechuudha. Sobdee hoo miidiyaa irra naa baatee miidiyaa irra akka ba'anii bashannananii kolfanii taphatanii miti dubbiin. Akkasii miti. Nutu beeka isintu beeka warra gola namaa keessa jirtanii jechuudha. Inna waa baay'ee beekna jechuudha. Obsinee nu abaaranis ijoolleen amma keenya hin geenye ijoolleen camulaaqaa xixiqqoon kun nama ergatte jechuudha. Kayiti sana fidi ruuhi jibi haydaa ruuhi jibi kidi ruuhi jibi hatti heenaaq kidi ruuhi jibi haydaa jibi maay jibi akkan jibi shanta jibi dabtara koo naa fidi nyaata koo naa fidi bishaan koo naa fidi dhugaatii isum as kaa'anii jechuudha. Iddoo sanaa dhaqee fidi naan jedhu jechuudha. Dhugumaan isiniin jedha. Yoo nama haal gaafee bahe yoo nama mana cadda'ee bahee amma seenee surree isaa baafatee paantii isaa surree isaa achuma lafa kaayee sooftii funyaan hin xaxxaragatee tachi ishii gatee baha jechuudha. Mucaan mana sana baay'ee na rakkisaa ture jechuudha. Warra akka kootii jirtu. Ammas yoo nama cadda'ee bahee mucaan mana jira taanaan deebi'ee nagaan argatu jechuudha. Si'a meeqa wal lolle jechuudha. Mucaa guddaadha bara hojii qaba. Kan hojii qabate kan baratee fixe yaadan siniif yaadan jechuudha. Amma kana cadda'ee bahee amma kana wal deebi'ee uffata jijjiirratee amma kana fooxaa lafatti sooftii dhiibbiidhumaaf hudduusaa xaragata ta'ee funyaansaa xaragata ta'ee ijasaa xaragata ta'ee dhugaa waaqayyooti naa galuu jechuudha. Sooftii tokko lama seetu amma daqiiqaatti waan ittiin xaragatu hin beeku kas godha ta'ee hin beeku xab godha bakkatti sayyuu. Algaa xidditti godhee hafee gaafaan bahu hin jiru jechuudha. Isinis immoo akkasuma jechuudha. Nan gubadha jechuudha.
gaaf tokko akkasin godhe torbee tokko mana isaanii tsadda'u jedhetanii jechuudha. Rifeensa atsaddee guyyaa tokko muluu mana tsaddaa jimaata jechuudha. Maannoo kamsii na tsaddaa jechuudha. Qulqulleessa mana isaanii. Kamsii muluu na tsaddaa qulqulleessaa nyaata isaanii hojjedhu. Alaa bitanii nyaatu gaaf kamsii jechuudha. Achiin gaaf tokko maalan godhe seetan. Bakka ani arra qulqulleessa irraa dura yookiin immoo hojjaa duraan qulqulleessa bakka ammanatti qulqulleessu isaan sanbata hojii galu miti irra sanbatan qulqulleessa yookiin hojjaa duraan qulqulleessa isaan kamsiisa mana muluu girgiddaa muluu barandaa muluu miccaa oola jechuudha. Miccee gaafan as deebi'ee minxaafii isaanii irraa gurguree miccee minxaafii as lafatti deebisee gaafan as deebi'ee eenyu ta'u rifeensa isaa eessaa akka haaddate ani hin beeku asii haaddate hudduu isaarraa haaddate dhugaa waaqayyoon naa galuu jechuudha. Dhugaa waaqayyoon naa galuu dide. Rifeensa asitti haaddateetti mana keessa bunuun jedhe inni nama tsadda'ee bahee jechuudha. Nan kubadhe kanarra maalan jedhe seetan. Torbee tokkoof mana na tsadda'uun jedhe. Otoo na tsadda'u immoo caammaan baafatanii zimmi'anii dhaqanii galu jechuudha. Inxuraa laftadii waan ta'eef jechuudha. Achumaanini amma tsadda'ee bahee akkamittiin mataa kee addatta sitti itti ga'ee jechuudha. Wallolle torbee tokko naa ittiin hin oodaa mana isaas kutaa isaas hin qulqulleessu ittis hin dubbadhu murteesse jechuudha. Kutaa isaa siruma hin qulqulleessu ittis hin dubbadhu jedheetanii jechuudha. Nan ittiin hin oode jechuudha. Maaliif yoo wanti dubbadhe kutaa kokoonnaa qulqulleessi jedha kanarratti hin oode jechuudha. Maaliif amma qulqulleessee baay'atan ammuma kana eenyutu jechuudha. Sini galee achiinini kuni maanni jedheeni dhaqeetan. Naddi fiinaan jedhe shuu haayidaa jennaan naddi fiinaan jedhe. Shuu tishtagaliyaan yaanin shuu tishtagaliyaan aadaa shagalee kanaan jedhe. Maal hojjetta kun hojii keetii hooti naan jedhe. Akkasii kedaa okay jennaan jechuudha. Torbee tokko guutuu otoo hin qulqulleessifin dhiisee jechuudha. Torbee tokko sana amma taa'e manni isaa jechuudha. Torbee tokko naa tsaddaasee jechuudha. Achumatti sooftiin achuma gaafa dhuftee niitiin kutaasaa galtee laaltu. Kutaa siniin sooftii bichaa manni muluun akkasumatti achumatti darbatee dhaqee ciisachuu. Achumatti darbatee dhaqee ciisachuudha. Akkasitti dabarsachuu. Ijoollee shinkaanis akkasuma kan isaan immoo hadda jechuudha. Amma tsadda'ee baa uffanni isaanii maanti isaanii qumsaaxinii guuranii lafumatti naqanii sooftii isaanii maal isaanii jechuudha. Isaan keessa dabarsee dhiisa. Isinis akkasuma jechuudha. Rakkatti rakkattan jirtu. Yoomman keessaa baay'ee biyya koo galaan jedha dhugaa waaqayyo. Yoomman keessaa baay'ee waaqayyo yoomina gargaarta yoomman keessaa baay'ee biyya koo galaan yoomuma laata yaa gooftaa isa guyyaa naa fiduu jedheen bu'aa jechuudha. Annaa mucaan kun immoo naawwachuu keessa koona nyaatte nan boo'ee wajjin taa'een jechuudha. Yookiin ishii mararreette Adaanech Abeebee mana naaf haa kennitu sagalee naaf ta'achaa jirti. Dhuguma sagalee ta'aaf kennamuufii danda'a. Indoomu shamarran biyya Arabaatiif kennamuu qaba. Jajjabeeffamuu qabdi shamarran biyya Arabaa. Ishiidha kan maatiif gargaaru, ishiidha kan biyya ijaaraa jiru, ishiidha kan maatii ishii dhugaa gargaaraa jiru jechuudha. Ishiidha kan doktoroota barsiisaa jiru, ishiidha kan barsiisee bakka qabachiisaa jiru. Ofii ishiitii otoo bareeddu bareedina ishii dhofkattee gola namaa keessatti nama akkamiitu sarraatanyaa namaa ta'ee taa'ee jira. Nama akkamii gola namaa keessa qulululul jechaa jira biyya Arabaa keessatti. Nama baratee fixe, nama doktora ta'uu danda'u, nama aeropilaanii oofuu danda'u, nama waa meeqa ta'uu danda'utu, nama barsiisaa ta'uu danda'u, nama waa meeqa ta'uu danda'utu gola namaa keessa taa'ee jira. Ogummaa isaa beekumsa isaa dhoskee, bareedina isaa dhoskee taa'ee jira jechuudha. Sini galee nama salphaa miti shamarran biyya Arabaa. Dhuguma kennamuufii qaba mucaa sanaaf. Dhuguman jedhan. Kana nagaatti tura oolmaa gaarii laayikii godha.